Jesus Christos gotara. Jesus Christos arras kalestas. Jesus gotar. Hallelujah. Wari sen barbar dan sena nagan gofta ke Jesus Christos ni ojina taw. Jesus gotar. Waqay ugalenna taw. Jesus Christos gotar. Jesus Christos kalesas arras boris barabaran en gotar. Hallelujah. Jesus gotar. Hallelujah. Jesus gotar. Nagan sini fataw. Ale nagan sini fataw. Jesus gotar. Hallelujah. Arrawa qayyo sagalesan nutrubata. Hallelujah. Jesus Christos dinqida. Maqam tgofta sugur dinqida. Hallelujah. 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 Inni dinqi garu Jesus goftada. Hallelujah. Hallelujah. Jesus Christos goftad. Nagan sifataw gennet. Hawe garan nagan sifataw. Sagale waqayyo nagenya. Waqo dinqi ojjet. Waqo jijjirama fide. Sagale waqayyo rodago nammi akkasalantaw. Akkasalantatan. Waqo jijjirama fide. Hallelujah. Hallelujah. Jesus gotar. Hallelujah. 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 Nufis kan namer. Nufis kan namer ole musera. Hallelujah. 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 Jesus dinkida. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jesus goftar. Hallelujah. Jesus dinkida. Hallelujah. Hallelujah. Jesus gofta. Hallelujah. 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 Amen. Jesus gofta. Hallelujah. Jesus gofta. Hallelujah. Jesus dinqi ojjet. Hallelujah. Hallelujah. Jesus gotar. Hallelujah. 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 Amen. Ulen kenya kanundu machal. Amen. Elsa, nagan sifataw. Bon foy fou san arganna. Bon foy fou san arganna. Okay.
Nagaan si Pato Abdu. Mabasa. Mabasa. Kuna yang setelah jurul, mabasa. Amin. Mabasa. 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 Wangele nur kajurul, mabasa. Amantin nur kajurul, mabasa. Hallelujah. Wangele kenya, mabasa. Amen. Galatomi, Galatomi, Galatomi. Farfatami Yesu, Farfatami, Farfatami. Farfatami Yesu. Waqayyuf galanna ta'u gooftaatti kan jaallatamtanii sagalee waaqayyoo guyyaarraa dhagoodhaafi kan hordofaa jirtanii Iyyesuus Kiristoos gooftaadha. Sagaleen waan hundumaarra caalu waaqayyoo sagalee isaa nuuf kenne. Sagaleen waaqayyo nuuf kenne kuni sagalee ittiin jiraannudha. Sagalee waaqayyo nuuf kenne kuni kan ittiin jiraanne biyya lafaa erga dabarre booddee bara baraan kan ittiin jiraannudha jechuudha. Sagalee laayyoo miti, sagalee salphaa miti. Sagaleen sagalee caalu, kitaabi kitaaba caalu, kitaaba afur qulqulluun barreeffamedha. Kitaabi kun maaliif kitaaba hundumaarra caala? Kitaabi kun afur qulqulluudhaan barreeffame. Namoonni waaqayyo afur qulqulluun gaggeeffamanii barreessan jechuudha. Waaqayyoof galanna ta'u. Akka afur qulqulluun ni barreesse. Inni fedha isaa kana keessatti dubbate akka inni nuuf ibsuuf hin kadhanna. Yaa Waaqayyoo galanni furfinni guddaan siif haa ta'u. Sagalee kee nutti dubbadhu. Sagalee kee nutti dubbadhu. Sagalee kee argitee isaan fayyiftee waan hamaarraa isaan eedde akkuma jedhamee barreeffame maqaa Yesuus Kiristoosiin sagalee kee argii nu fayyisate. Afuurri kee hunduma keenyaa barsiisu. Saba hundumaa kanarratti ulaa Waaqayyoo kan baname ta'u. Waan haaraa hojjedhu guyyaarraa, waan dinqisiisaa hojjedhu, mul'ata sagalee kee nutti ibsi. Yeroo kanaaf sa'aatii kana maqaa Yesuus sammuun namaa kan qulqullaa'e ta'u, gola erfanirra kan jiru sammuun namaa kan qulqullaa'e ta'u, sammuun namaa hellegadaa'in, sammuun namaa sagalee Waaqayyoo kan qabame ta'u, sagalee Waaqayyoo sammuu namaa keessa seenu, laphee namaa keessa seenu, jireenya namaa keessa seenu, jijjiirama guddaa fidee Waaqayyooti. Maqaa Yesuusiin arraba koo dibate. Maqaa Yesuusiin sagaleen kee dubbatu, ayyaanni kee dubbatu, afurri kee dubbatu, dandeettiin kee dubbatu, gooftummaan kee dubbatu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin hubannaa kee darbati, ogummaa kee darbati, ulfina kee hamullatu. Waan haaraa hojjedhu, waan dinqisiisaa hojjedhu, humni kee inni bara raajotaa caalaa, bara ergamootaa caalaa, arras mul'achuu danda'a waan ta'eef mul'isi. Maqaa Yesuusiin eenyu tokko sin daangessin. Maqaa Yesuusiin eenyummaan namaa sin daangessin. Tooftaan diinaa sin daangessin. Waan kana gootuuf galanni siif haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoositti. Ameen. Baay'isee guddaatti kan isin jaalladhu, jaallatamoo kan taatanii gooftaa Yesuus Kiristoositti kan waamamtan yaa obbolootaa, Waaqayyo yaa obboleettii, hunduma keessaniif nagaan isiniif haa ta'u. Nagaan isiniif hawwaa, guddinan isiniif hawwaa, caalaatti immoo jireenya bara baraa. Jireenya bara baraa. Waan hundumti isaan darbaa jireenya bara baraa dhaaluudha. Amantiin keenya jireenya bara baraa nu dhaalsu taanaan ofumaa joorra jechuudha. Sagaleen guyyaarraa Waaqayyo akkan dubbadhuu fi na keessaa kan dubbatu. Marqos wangeela Marqos boqonnaa 6 lakkoofsa 45 kaasee hanga 52 ilaalla. Akkasuma immoo raajii Isaayaas keessaa lakkoofsa
boqonnaa 43 lakkoofsa tokko amma lamaatti ilaallee sagantaa keenya xumurraa waaqayyo immoo nu barsiisa, nan amana. Waaqayyo dinqii hojjeta. Waaqayyotti amannaan waaqayyo bukkeetti waaqayyo galfata nyaatu, waaqayyo dinqii hojjeta. Inni dinqii godhu waaqni keenya nu wajjin ta'a jechuudha. Waaqayyo galanna ta'u. Achumaanis Yesuus amma ofiisaa Yesuus amma ofiisaati tuuta sana gad dhiisutti bidiruu yaabbatanii isa duraa gama beeta saayidaatti akka ce'uun bartoota isaa giddisiiseedha. Tuuta sanatti erga nagaa dhaame kadhachuudhaafi gara gaaraatti ol ba'ee jedha. Yommuu galagalee gara gaaraatti ol ba'ee bidiruutiin ciisaa bishaanicha walakkaa jirti. Yesuus garuu qophaasaa bakkee turee jedha. Bartoonni isaa bidiruudhaan utuu adeemanii qilleensi gara isaanitti qilleensa irraa kan ka'e rakkachaa akka turanii ergee gara iyya indaaqqoosa lammaffaatti bishaan gubbaa adeeme gara isaanii dhufee isaan bukkee darbuus hin barbaade. Bishaan gubbaatu adeemuu yommuu arganis ekaraadha se'anii iyyan. Hundumti isaanii isa arganii sodaatan. Inni garuu achumaan isaanitti dubbatee jabaadhaa anoo ana hin sodaatinaa jedhe. Isaanii wajjinis bidiricha yaabbate qilleensichas dhaabannaan waanuma jedhan wallaalani. Sammuusaanis ammayyuu duudee waan turee fi isa dinqii inni buddeenan sanaan hojjetaniyyuu hubachuu hin dandeenye jedha. Waaqayyoof galanna ta'u. Asirratti gooftaa Yesuus Kiristoos biddeen shaniif qurxummii lamaa bartoota nama hundumaa tuuta sana erga nyaachise booddee masoobii 12 irraa feedha. Isa booddee Waaqayyo yeroo dinqiif isa booddee maal godhee bartoota isaa waan tokko ajaje. Yesuus bidiruu yaabbatanii isa dura gama beeta saayidaatti akka ce'an bartoota isaa giddisiiseedha. Bartoota isaa giddisiise. Akka ce'anii fi bartoota isaa giddisiiseedha. Haalleluuyaa. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Haalleluuyaa. Bartoota isaa maaliif akkas godhe beektu? Akka isaan ce'an barbaade. Yeroo hundumaa humna achiitiin Waaqayyo waan dinqii hojjennaa isuma haalleluuyaa jennaan faarfannaan tokko nu eebbisee jennaan isuma faarfachaa olla. Isuma lallabaa olla. Kadhannaan tokko nu galeennaa isuma kadhachaa olla. Garuu akka achi turru hin barbaadu Yesuus. Dafanii ce'uudha. Kiristinnaa jechuun ce'uudha malee. Iddooma sana dhaabatanii lafa dhiitu miti. Yommuu waaqoo dinqii guddaa hojjetamu kana caalaa qabannee deemuu qabna jechuudha. Ganaa dinqii baay'ee jira yoom argine. Yoom argite obboleessaa, yoom argite obboleettii. Ammayyuu waaqayyo dinqii hojjeta. Ammayyuu ganaadha bukkeen keenya. Karaatti hafuun barbaachisu. Dinqii sanni kaleessa hojjete duwwaa dubbanne bara keenya dabarsuu hin qabnu. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Yesuus gooftaadha. Akka ce'an giddisiiseedha. Gooftaa Yesuus Kiristoos maaliif giddisiisa? Al tokkonnoo ofiima isaanii karaa Samaariyaa irra akka ba'utti hin giddisa ofiima isaa giddisiiseedha. Gooftaa Yesuus Kiristoos fedha Waaqayyoof akeeka Waaqayyoo raawwachuu waan dhufeefi. Inni iyyuu waaqa waanta ta'eefi akeeka isaa raawwachuudhaafi achira darbuun naaf taa'edha.
karaa Samaariyaa darbuun naaftaa jedhe dirqama godhate. Ilaa isinitti nama obboleessaa obboleettii warri kana dhaggeeffata hunda keessanitti akeeki waaqayyoo it is a must. Akeeki waaqayyoo obligatoriidha, optionalii miti, karaa lama miti. Akeeki waaqayyoo tokkichuma dirqamoon gochiisuun barbaachisaadha. Akeeki waaqayyoo ta'uu qaba. Akeeki waaqayyoo hojiirra ooluu qaba. Akeeki waaqayyoo tokkichuma. Akeeki waaqayyoo immoo dafanii raawwachuun barbaachisaadha yeroo waaqayyo nama jira jechuudha. Haleluyaa. Akka gama ceenitti, akka beeta saayidaa ga'anitti maal ittiin jedhee giddisiisedha dirqamachuudha. Akeeka raawwachuun kiristaana jennaan ofii keenyaani dhuguma kiristaana jennaani akeeka waaqayyoo raawwachuudhaafi dirqisiisaadha jechuudha. Jaalannas jibbinas akeeka waaqayyoo raawwachuu qabna. Kiristaanni bara jireenya isaatti akeeka waaqayyoo raawwachuu qaba. Maaliif waamamne beektu? Akeeka waaqayyoo raawwachuudhaan waamamne. Inni waaqa irratti jaallatame nurratti akka raawwatu barbaanna jechuudha. Kadhannaamti keenyallee inni waaqayyoo fedhe akka inni fedhiin isaa nu keessatti raawwatu waaqayyoof galanna ta'u. Dafanii nagaa dhaamudha. Namni isuma silaa odeessuurra bakka dinqiita akkasii ta'ee nyaata meeqata masoobii meeqata fedhanii dubbachuu irraati isaan waaqayyoon galateeffateera gooftaas kiristoos. Waaqayyoon galateeffanne inni waaqayyoon andarmaayinii gonna simiti isaas. Yeroo isaatti galateeffanneeti amma immoo wanta nuun jedhee hojiirra hojjechuudha. Amma maayinni gamatti cehudha. Maayinni dinqii guddaan nuuf maayinni akeeka waaqayyoo keessa deemudha. Gamatti cehaa jedha. Bidiruttiin immoo ciisa bishaanichaa walakkaa jirti jedha. Yesus garuu qophaasaa bakkee tureedha. Bartoonnis bidiruudhaan utuu adeemanii qilleensi gara isaanii qilleensee irraa kan ka'e rakkachaa akka turan arge. Bidiruu sanaan deemuu qaba dirqiidha wanta ta'eef. Naatuma deemanii ituma waaqayyoo ajajayyuu maaltu ta'e beektu? Qilleensa jabaa tattabboomame. Qilleensa tatturfe. Qilleensa isaanii yaadnetu gara isaaniitti dhufe jechuudha. Qilleensatu gara isaaniitti dhufe. Qilleensi kun maal godhaa? Qilleensi sun isaan balleessumaaf itti dhufe. Doonii isaanii galagachuudhaaf yookiin markaba isaanii galagachuudhaaf itti dhufe. Haleluyaa. Galagachuuf itti dhufe. Innaan rakkachaa turan. Innaan gooftaa Yesuus Kiristoos kan arge inni immoo qofaa kadhachuu gaararratti ol ba'ee jira. Yeroo hundumaa gooftaa Yesuus Kiristoos halkan hin kadhataa jira. Erga gooftaa Yesuus Kiristoos hin kadhata ta'e, ilma waaqayyoo ta'e erga hin kadhata ta'e, unummaa amma kadhannu. Kadhannaan baay'ee nu barbaachisa jechuudha. Amma ammaattuu hin kadhatin jirra. Akka gooftaa Yesuus Kiristoos amma ammaattuu hin kadhatin jira. Ganaa baay'ee kadhachuun nu barbaachisa. Ammayyuu galma hin geenye. Galmi keenya amma Yerusaalem biyyattii shaaraa isa waaqayyo nu abdachiise isa waaqayyo dhala namaaf qopheesse amma geenyutti galmi keenya achi. Yaa obboleessaa galmi kee achi. As miti ganaadha galma hin geenye. Kanaaf kadhachuun nu barbaachisa. Cimsinee kadhachuun nu barbaachisa. Gooftaa Yesuus Kiristoos argan kan guutu kadhatan immoo baay'ee kadhachuun nu barbaachisa. Ammayyuu hin kadhanne wanta ta'eef kadhachuun kana caala nu barbaachisa. Hin kadhattan jechaa miti. Kana caala nu barbaachisa. Maaliif? Ilmi waaqayyo gooftaa Yesuus Kiristoos ilma waaqayyoo ta'ee erga akkas kadhate nu immoo kadhannaan baay'ee nu barbaachisa. Ituu walirraan kurutiin kadhadhaa jira. Inni kun jedha. Waan hundumaan galateeffadhaa jedha. Inni kun akeeka waaqayyootiin
akeeka waaqayyoo ta'e karaa gooftaa yesuus kiristoos gara keessanitti kan dhufeeraa jedha. Itti walirraan kutiin kadhachuun waan hundumaan gammaduun halleluyaa yesuus kiristoos gooftaadha. Bidiruttii kanatti waan hamaatu itti ba'e qilleensa hin dhiphatan egaa gara wallaalan yeroon sun immoo harkan keessaa yeroo jabaa ture yeroo jabaa halleluyaa halkan keessaa yeroo jabaa yeroo rakkisaa ture yeroo rakkisaa namillee akkuma muuxannootti maal jedhu yeroo baruuf jedhu baay'ee dukkanaa jedhu yeroo sana keessa. Guyyaa ta'e faladdan laalee faruu hin danda'u gooftaas isa argee maal jedha bishaan irra deemee dhufeedha halleluyaa ilmi waaqayyoo maal irra deemee dhufee dhiphachuu isaanii argee bishaan irra deemee immoo maal godha isaan bukkee darbuu barbaade haayi gooftaa Yesuus Kiristoos baay'ee nama dhiba utuu namni dhiphina keessa jiru utuu namni gidiraa keessa jiru utuu namni hunkuramaa jiru utuu namni jeeqamaa jiru maaliif nama bukkee darbuu barbaade. Innaa sababu baddu baasa maal jedhani qilleensi gaafatte bubbee hamaan sun gaafatte dhufu inni ndaum akka sana yaaduun oolle ekaraadha si'an innumti nu dhiphisaa ture fiizikaalii uffatee fiizikaaliin afur innumti sana nu dhiphisaa ture fiizikaalii uffatee gara keenya dhufanii jedhani gaafa sargan immoo ekaraadha jedhanii rifatan rifannaa addaa namni roo waan tokko rifachiisu waama xinnoo ishee rifatam. Sakkasiin isaati waan maxinnoo ishee isa rifachiisa rifachuu isaanii sargeedha. Baay'ee sodaachuu isaanii argee bakka kana booddee abdii kutachuu isaanii argeedha. Kana booddee waan butan dhaban waan dubbatan dhaban bakka kana booddee isa dhumaas bakka hin sodaatan lubbuu isaaniif hin sodaatan baay'ee. Kana booddee isa dhumaati gaafa jedhanii gooftaan Yesuus Kiristoos maal godhe garuu inni amantii isaanii ilaala. Maal jedhee inni garuu achumaan isaanitti dubbatee achumaan baay'ee dadhabuu isaanii argee baay'ee dhiphachuu isaanii argee baay'ee fala dhabuu isaanii argee. Baay'ee soluushinii dhabuu isaanii argee asiin deemnaa achiin deemnaa soluushinii dhabuu isaanii argee rakkina isaanii sirriitti hubate maal godhee achumaan jedha ariitiidhaanii jabaadhaa anoo innoo anaa jedha halleluyaa yeroo isaanii eegin keessatti ofiisaa agarsiisuu balleeffate maaliif ce'aa jedhe. Isaan hojiin ce'uu hin danda'a ture innoo aanaa jedhe hin sodaatinaa jedhe isas hin balleessu miti jedhe isas hin sodaachisutu hin ta'in sodaasa jalqabaaf sadhumaas hin sodaachisu isin irraa kaasuudhaa jedhe hin sodaatinaa innoo aanaa jedhe isas hin jettan miti jedhe isas hin raasaa jiru miti jedhe isarras diina kan ta'eedhaa jedhe halleluyaa. Isaanii wajjinis birrichaa yaabbateedha amma gara birrichaa isaanii seene dura waaqayyo hin sodaatinaa jedhama hin sodaatinaa jedhee waan tokko dhiphinis hin jiraannaan waaqayyo soluushinii fidee jechuudha waan tokko waaqayyo hin sodaatinaa jedhee isinitti dubbatee jennaan waaqayyo wanta sanaaf soluushinii fidee waan adda biraa yoo isinitti dubbachuu dideeyyu wanta kana hin sodaatinis hin jennaan waaqayyo soluushinii si fideera yoo hin soluushinii si fidee beektu waaqayyo yeroo hin sodaatinis hin jedhe sana. Waan sana hiikeera hiikeen sodaatin siin jedhe hadhaa jawwee addi keessaa baasen sodaatin siin jedhe bofa hadhaa isaa keessaa baasen sodaatin siin jedhe qilleensa boomeen sodaatin siin jedhe bishaan irracha deemeen sodaatin siin jedhe waan sana akkis irra deemee dhufeeti hin sodaatin siin jedhe calliseen sodaatin jedhe miti isa si rakkisu irra deeme isa si dhiphisu irra deeme isa si hunkuraadhu irra deeme. Ergii waan hundumaa fixee booddee soraatin jedhe siingalle malee soraatin waaqayyoof galanna ta'u
eromanni bidiruu sana keessa seenu maaltu raawwate? Qilleensi sun gab jedhe jechuudha. Qilleensi irratti qilleensi oomitamu. Gooftaa Yesuus Kiristoos bidiruu keessan keessa galaan qilleensi hundumti isaa maal ta'a? Cal jedhu. Cal jechisiisa. Cal jechisiisa. Amma ammaatti kan isin rakkise warri unkuramtani, warri jeeqamtani, jireenyi keessa yeroo hundumaa jireenya akkasii kan ta'e. Gooftaa Yesuus Kiristoos jireenya keessan keessa darbee jennaan amantii keessan ilaaluuf jedheeti Yesuus. Yeroo isin fala dhabdan, yeroo isin waan qabdan wallaaltan yeroo sana dhufa Yesuus. Yeroo sana dhufee waaqayyo isin gargaara. Kanaaf abdiin kutatinaa. Amma iyyuu ganaa yeroon jira. Garuu yeroo isaatti dhufee isa isin dhiphisa, isin irraanfachiisa. Gaafa qilleensichi gab jedhu sammuu isaanii amma iyyuu maal jedha? Waanuma jedhan wallaalanii jedha. Akkasin seene ka. Gooftaa Yesuus Kiristoos aangoo isaa mul'isuudhaaf akka isaan duukaa ta'e mul'isuudhaaf qofaa arge. Inni barsiisaa dhugaadhaam. Attan nama shaakalsiisaa. Waaqayyo gooftaa Yesuus Kiristoos baay'ee nu shaakalsiisa. Barsiisaa dhugaadhaam. Afur qulqulluu barsiisaa dhugaadha. Sirriitti nu barsiisa jechuudha. Barumsa sirriitti namni waaqayyo irraa argata. Biyya lafaarraa miti. Sirriitti barumsa barsiise. Qofaa duri isaa wajjin malee hin deeman. Amma garuu qofaa deemaa irree shaakalsiise. Amantii shaakalsiise. Yeroo qofaa deeman bubbeen akka jiru hubachiise. Yeroo qofaa deeman eessa akka hin geenye barsiisuudhaaf. Yeroo qofaa deeman akka hunkuraman jedhe. Akka dhiphatanii gara wallaalan itti agarsiisuuf jedhe. Akeeka Waaqayyoo malee immoo namni yeroo bishaan irra ba'u eessa hin ga'u. Gargaarsi Waaqayyoo nama barbaachisa jechuudha. Yookiin amanuu sagalee sana amananii ce'u. Yoo ce'u dadhaban garuu gargaarsa Iyyasuus malee gara keeka Waaqayyootti ce'uu hin danda'amu. Haleluuyaa. Arras jireenyi keessan warri hunkuramtan warri bubbeen adda biraa jireenya keessanii ta'e hin sodaatinaa. Akka keeka Waaqayyootti waamamtanii akeeka Waaqayyootti hojjettanii itu yaada Waaqayyoo keessa jiraattanii bubbee warra isinitti ka'e hin sodaatinaa. Gaafa gooftaa Yesuus Kiristoos bubbicha irra deemee dhufa. Yeroo waa Yesuus Kiristoos bubbee sana irratti deemee dhufu jijjiirama adda addaa. Haleluuyaa. Isaayyaas boqonnaa 43 tokkooti amma lamaatti immoo akkasidha. Amma garuu Yaaqoob yaa Israa'el Waaqayyo inni si uumee inni si tolches an si fureeroo hin sodaatin. Ati kan kooti jedhes maqaa keetiin si waameera. Yommuu ati bishaan keessa deemtu an si wajjin hin jira. Yommuu ati bishaan keessa ceetus bishaan si fudhatee hin badu. Ibidda keessa yommuu darbitu hin gubattu. Arrabni biddaas sin qabatu jedheen waaqayyoof galanna ta'u. As keessatti immoo Isaayyaasitu dubbata. Tokkichuma jechuudha. Maal jedhee? Amma garuu yaa Yaaqoob jedhe. Amma maqaa keessan gashaa. Maqaa keessan gashaa Aleeksi jedhaati. Gatiisoo jedhaati. Biniyaam jedhaati. Maqaa keessan gaggashaa. Amma garuu yaa Yaaqoob jedhe. Yaa Israa'el Waaqayyo inni si uume inni si tolchesedha. Waaqayyo nu uume. Waaqayyo si uume yaa obboleessaa. Waaqayyo si tolche. Kanaaf hin sodaatin. Callumattee lafa kana irratti biqiltu.